Egaa har'a ganama irribaa ka'ee yoon jedhu bunan danfisa yoon jedhu biddeenas lafaan qabu daabbos lafaan qabu masoobiin koo duwwaa ta'e jechuudha. Inna maalan godha jedhee yaade kan haadholiin keenya nu hojjetan sanan yaadadhe. Bultii jechuun maal akka ta'e yoo namaan gallee gaafa bultii keessa seenan waa baay'eetu nama dhiba. Kanaafuu bultii jechuun maal jechuu akka ta'e sirriitti osoo hin hubatiin umriin namaa osoo hin ga'iin gaafa bultii ijaarratanii baay'ee tokko nama dhiba jechuudha. Egaa bultii fi shamarranii fi jireenyaa fi bultii jechuudha. Egaa ganamaan qixxaa kana tolfadhe namoonni qixxaa akkanaa kana yaaddanii jirtanii mee ana jedhaatii harka baasaa. Beezawee baay'ee mi'aa'a baay'ee das namadha. Waleen teechan biyya galtee haadha manaa taatee haadha bultii taateerti. Jireenya keessa gaafa seenanii waa baay'ee baratu oolmaa haadha ofiit argu haati keenya akkamitti akka nu guddistee akkamitti akka nu jiraachistee fi haala kamiin jechuudha. Yeroo baay'ee maatii keenyarra yeroo jirrutti harmeen keenya kaa'iin talatuu kana naa godhi gaafa nuun jette bakka teenye saniyyuu ka'uu kan dinnutu jira. Harmee keenya waa gochuu kan dinnutu jira. Gizee 2-3 harmeen keenya gaafa nutti deebitee uleedhaan kan lafaa kaanutu jira. Ani dhugaa hangam biyya Arabaa deeme ebadee humna koo oolmaa koo haadha kootii harmee kootii osoo laadhee jiraadhe gaafan jedhetu jira. Garuu beezawee dideelleen dinne hojjedhee fi dalagee fi gaafan biyya Arabaa argu garuu osoo sirriitti dalagee fi haati ormaa akkana nama gootiidha. Yaa haadha ormaa yaa haadha ofii jedhee hangan dubbadhu biraan ga'e jechuudha. Gidduu sanillee hin beelofne natti fakkaate ganama obboroodha. Asitti immoo buna keenya fataa godhee tanan akaa jira jechuudha. Ganama shamarri takka ganama yeroo irribaa kaatu yeroo lafaa kaatu dirqama mana ishee tolfattee qursi ishee qopheeffatteeti buna ishee kan danfistu. Keessattuu gaafa bultii keessa jirtu dirqama jechuudha. Abbaan manaa ishee waa baay'ee irraa eeggata. Waan nyaatu qursiidha akkasumas waa hedduu jira. Kottaa bunnis daffee qursiinis qophaa'ee haa nyaannu haa dhugnu siniin jechuun asumarraa naffeerraa kooti qixxaa'ilee sibiilaati ka qixxaa'ilee sibiilaa namni nyaattanii guddatan xoroshoodha moo qixxaadha wanni kun. Innaa haala kanaan tolchaarra jechuudha. Eelenillee baay'ee naa gadhiiste dasna jetteerti. Ganama haala kanaan qursii ganamaatii jechuudha. Egaa biyya Arabaa teenyee gaafa achitti jiraannu jireenyi biyya Arabaatii fi jireenyi Itoophiyaa jechuudha. Mee biyya Arabaa irratti qixxaa kana madaamidhaa tolchitanii galgalaa ganama tolchi jedhanii kan makaraa siniin goone hin jiru dhugaan siniin jira jechuudhaani. Akkuma tasaatan gaaf tokko tolchee na argan. Erga guyyaa sanitti jalqabee ganamaan hirribaa ka'ee yoon jedhe akka tasaa ganama biroo barumsaa yoo deeman hojiidhaa yoo deeman malee mana gaafa jiran qixxaa kanan tolchisiisu jechuudha. Xahiin asmar kan jiran daakuu isa gurraacha san jechuudha baay'een keechan ni beektu. Inni sun isaan qixxaa tolfachuu jaalatu qixxaa san ka baay'ee jaalatu jechuudha. Haphistee gaafa tolchituu fi isaan waanuma xiqqoo takka guddaatti itti ilaalama. Galgalaa ganama kana tolchuun baay'ee tokko na dadhabsiisee baay'ee tokko na ifachiisee gaafa na aarsutu jira jechuudha isaan. Egaa kaa wantoonni hin dabarre hin jiru wanti hunduu ni darbee gizee isaa eeggatee gara duubatti hafee kan gara fuulduraa dhufu immoo jireenya biyya ofiiti jechuudha. Biyya kan koo keessatti akkam yoon godheen haala kamiyyoon adeemen jireenya biyya lafaa injifadhaa akkamittoon deemen hojjedheetis jijjiirrama kan jedhamu tokko jira. Egaa haadha manaa ta'uunis akka salphaa miti jechuudha. Haa ta'u garuu shamarran gola madaamii keessa jechuudha baay'ee keenya kan nu barsiise jechuudha biyya Arabaatitti jireenya biyya Arabaa keessatti jechuudha. Irra guddina gizee gola madaamii keessa dalagannu isaaba nama bultii qabuutiin jechuudha. Kan waa hundumatti yaadnee jireenyatti yaadnee haalatti yaadnee yerootti yaadnee haala wanta hundumaa kun dhumate sun dhumate jennee yoo gola madaamii keessaa wanti tokko hir'atee barreessinee kuni kun hin jiru jennee kan madaamitti nu sarraateenyota keessattuu ijoolleen nyaata hojjennu gahee guddaa qabna jechuudha. Gola madaamii keessaa yoon kana siniin jedhu wantoonni dhumate nu ilaallata. Kan hin jirre nu ilaallata nyaanni nu ilaallata
maal akka hojjennu nu ilaallata. Wanti hundumtuu nu ilaallata jechuudha. Wanti nu ilaallanne tokkollee hin jiru. Isa kana gahee mataa keenyaa fudhanneeti. Biyya Arabaa yoo jedhan haaluma salphaatti waan achi geenye haala salphaatti immoo dalagannee gara biyya keenyaa kan gallu se'uu danda'u. Garuu qormaanni biyya ormaatitti nama mudatu kun qormaata guddaadha jechuudha. Haala kanaan kaawwaleen teessan ganaman kaatee qursii hin qabu jettee yookaan immoo waan qursii godhee buna danfisu hin qabu jettee hin cinqabne kaatee tokko haala kanaan daabboo qixxaa xoroshoo durii san jechuudha. Haala kanaan mandijaa isheetii irratti fataa goote tolchite buna ishee danfifatti jechuudha. Kanaaf shamarran kamiyyuu keessattuu shamarran gola madaamii hojjennee gallee ogeettidha jechuudha. Nu dhugaan isinitti hima an akka keenyatu ogeettiin hin jira jedhee yaadu jechuudha. Waa baay'ee barannee jireenya barannee haala barannee waa hedduu barannee jechuudha. Kanaaf haala ittiin hojjennullee wanti nu dhibu tokkollee hin jiru. Dalagaan kamiyyuu nu dhibu ni dalagna ni hojjenna. Maaliif jennaan barannee galle jechuudha. Leenjinee qoramnee amma yeroo tokko yeroo dubbannu yeroo lollu yeroo waan tokko wayituun maraatte biyya Arabaatii galtee nuun jedhu jechuudha. Nuti waan takkallee maraannee osoo hin taane jireenyi nu galee haalli nu galee hidni nu galee wanta baay'ee barannee seera dhalatti wanti tokko seera malee yoo badee akka nu aarsu hundi keenya ni beekna. Sitti immoo buna fataa godheen akaa'aa jira. Buna danfisaara jechuudha. Kaa qursii kiyya erga qopheeffadhee baay'ee gizee nyaannu kaatasa viidiyoo waraabne walkeessa na jalaa dhahee dhiifamaan siniin jechuu jaaladha. Viidiyoo akkana babbareedan akkasini dhufumoo isin na jabeessuu qabdu. Jabinna keessaniin immoo anis jabaadhee hojjedheen gara keessan dhufaa jechuudha. Dogongora yoon qabaadhe immoo saanduqa koomentii jalatti haala kanaan sirreeffadhu jettanii na barreessuun dirqama jechuudha. Egaa hordoftoota keenya kana fakkaata jechuudha. Dubbiin haalli yeroo har'a guyyaa har'aa kanatti dabarse kana fakkaata. Wajjumaan jechuudha kaffataa zanaa jechaa jirru. Gola madaamii keessatti sa'aatii kana baay'een keenya jechuudha. Amma baay'ee ani gizee san achi jiru jechuudha. Ganama yeroo hirriba ka'utti ijoolleen madaamii qursiidhaan eeggatu. Kushiina seeneen qursii isaanii dalagaa. Ergan qursii isaanii xumureen boodatti immoo tsidaatiin deema jechuudha. Akkasittiin hojjechaa ture. Baay'ee na barsiiste jechuudha. Bakka bultii kiyya keessas gaafan biyya koo galee ergan biyya koo galee jechuudha. Jireenyi bultii keessa baay'ee nan dhimne sababiin isaa gola madaamii keessatti jechuudha. Kanaaf waa baay'ee baradhee gahee dubartii gahee haadha manummaa akka waan fudhadheetitti jechuudha. Achitti yeroon dalagu immoo kun waa baay'eedha jechuudha. Inna shamarran keenya kan hin heerumne gaafa heerumtanii biyya keessanitti bultii mataa keessanii ijaarrattan gahee mana keessaa qabdan waa baay'eedha jechuudha. Gahee dubartummaa bahuuf immoo dirqama nu barbaachisa. Shamarri takka gahee shamarummaa yookaan gahee dubartummaa gahee haadha manummaa hin geenye yoo ta'e dhiirri tokkollee dubartii akka isanii hin barbaadu jechuudha. Kanaafuu dirqama jechuudha. Dhiirrillee gahee abbaa manummaa bahuu qaba. Dubartiinillee gahee haadha manummaa bahuu qabdi jechuudha. Kana jechuun immoo maal jechuudha? Bultii jechuun maal jechuudha? Akkasumas gaafa bultii keessa seenne maaltu nurraa eegama maaltu nurraa hin eegamne immoo akka wajjumaan kan beeknu gizee hundumaa immoo bultii keessatti haalli naa mijatee akka barbaadeen taa'u sun tan haala hin mijanne keessattis jireenya kee gaafa dabarsite jechuudha. Bultiin kee kan garaas nyaatu malee yeroo hundumaa haala mijataa keessattan jireenya dabarsa gaafa jette gaafa immoo haalli mijataa sun dhabame immoo bultii sun gara diigamuutti deemuu danda'a waan ta'eef yeroo hundumaa waan argatanitti gammadu dirqama jechuudha. Abbaan manaa koo akkana nama akkasitti jettee aarosoo hin taane abbaan manaa keetuu dubadaa ta'e immoo haalaan sirreessitee mijeessuu dandeessaa isiniin jira. Turtii gaarii